Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kan isin daawwachaa jirtan karaa yuutuubiitiin Yaasiin Tuubiit. Obboleeyyan baay'ee takkaa fi guyyaa 15 ol caalaa qilleensa gubbaa hin turre. Sababaan gartee hin qilleensa kana gubbaa itti badee isiniif hin himuu dhufe jechuudha. Obboleeyyan, silaa wal miidhuu baanne wallaahi gaariidha. Amma viidiyoo kana ati daawwachuu kee duratti, obboleessa kiyya, share godhi, namoonni hundaan biraan gahi. Har'a viidiyoon gartee viidiyoo takka nama gaddisiisu isinii galee namuu gartee carraaqqatumaaf biyya Arabaa haa dhufe jechuudha. Mee caqasi, waan garaa isa balleessu. Wallaahi sababa kanaan gartee qilleensa irraa bade anu jechuun osoo waan kana gamanaa fi gamana godhuu qilleensa irraa dhabamate. Okay, obboleeyyan, dubbiin akkasi. Mucoon takka gartee afaan Arabaan beektu, nama haarawa biyyarraa dhufte. Dhufnaan dhalaan takka fuuteeti osuma gartee kanamuu biyya Arabaa keessa dhufu gartee nama hin qabu, waa hin qabu mure, isiin kadhaadha. Akkasitti nama karaa deemu gisa gaafattuu kanaa barta akka ammaan dhufennaan dhalaan fuutee gartee mana bulchitee, gizee mana bulchitee booda akkana kalaas dalalaa jira jedhanii achi geessan. Achi geessinaan gartee dallaalli immoo fuudhee afaan Arabaa ni beekta? Hin beeku. Eegan beekna, hayyee, dalagaa ni jirta, akkasi gartee ni barta, afaan Arabaas ni barta jedhanii fuudhee dalagaa naqan. Dalagaan ammoo tan baatii 6ti. Dalagaan baatii 6 tun gartee dalagaa wanniiti, baatii 6n tun ta baadiyyaati. Baatii 6n tana micoon gartee fixattee dhufte. Garuu gizee micoo gartee dallaaltikisan gizee gartee dalagaa argu baatii irraa maallaqa sirriitti ergaa, ati fuutee gartee warri keenya argitaadha. Warri keenya gartee ani jireenyi kiyya, warri keenya gartee nama rakkataadha. Waa takka hin qabanii. Yoon gartee if dadhabe warra keenya hin dadhabu. Jeetiin gartee biyyarraa dhufe. Saniifuu mee eegaa namni dalagaa harkadheefuu gartee warra keenya ergif jettee micoon. Hayyee jeeti. Gizee baatiin geesse arabichitti dawwalee maallaqa qalawu. Baatiitti meeqa meetanii micoo 200 naqe. Doolaara 200 baatiitti jechuudha. Akkasi baatii arabni mucaan dalaalchi Oromoo kun fuudhee gartee araba bilbila. Gizee baatiin geesse qalawu maallaqa baankii na kaayi, dhaqee fuudha. Qalawu, dhaqee fuudha baankii irraa. Akkasi micoon baatii 6n gizee fixattu hidhufte amma. Micoon dhufnaan mee warra keenya agartee wanni itti ergite san mee na agarsiiftan yaa wayide isaa bara isin gammatti gammachuu addaa keessatti isin amma warra isaanii waa tan qabu gartee numee nu deeme, jireenyuma kana keenya kana gartee xiqqishuma yoo nu fooyye ja'anii gandii argatan garsi galee. Akkasitti dallaaltichi gisee amma dhufu maal hayi hanumaati dalagaa si arke si naqe, akkamitti numaa na shakkitanumaa, akkamitti na gaafata waan akkana jeen, mee laal, akkamitti na gaafata, akkamitti kana naan gatta, maala maallaqatti nyaadha jeen. Laa jechuun kan ani gisee ijuma harka gartee ani gammada. Ijuma tika sanaan gisee harka ni gammada jettee mucoon amma. Lakki, ati immoo biraa dhiisiiti. Dalaga deebi. Dalaga deebi. Laal. Marra tanaa miti, marra as deemtuu gartee warra keessan dubbistaadha. Wayii nama keenya kana barjaa. Nama keenya keessa hin jiru, nama hundaa miti yakka. Akkasitti amma micoon amma kalaas akkamitti warra keenya kan inni dawwalajee na dhorke, faaturaa warra keenya na didee, micoon kan kalaas amma xirxirii keessa hin amma kalaas yaaddee ture micoon. Akkasitti haa hayyee gaan nin deemetteen nin deema kalaas. Eessatti deemta? Bakka deemta akkam jeen? Akkasi gaa micoon gizee nin deemettee lafaa kaatee ulaa gabbaatu akkasi fuudhee kabalaan deddeebisa, kabalaan micoo. Micoon gurra quba haadhu iyya. Akka tasaa nuti gartee ollaa san turre, ollaa san. Akkasitti micoo yoo dhageenyaan namuu dirmatee, arabnis booda maala kumee dirgim, arabni lafa sana xub godhe. Namni heddummaati akkasitti bas akkana dhee akkana baatii 6 dalagadhee araba dawwalee inni fuudheeti inni baatiirraa warra keenyaaf gartee ergiin je'ini baatiirraa isinitti ergaa jetteen, inni immoo warra keenyaaf ergaafi. Akkasitti warri arabaatis amananii mire itti kennanii baatiirraa fuudhaa. Gizee haa akkasitti micoon amma gizee himattu beekadhu. Maallaqaan gartee warri keenya gartee ergi je'een na garsiisi, faaturaa kan hin je'een gartee faaturaa na garsiisu, faaturaa na garsiisu dee, hayyee warra keenya baatii 6 ol hin dubbisne na dubbisiisa, hayyee laa akkamitti dubbistaa? Baatii 6n akkanaa fixadhu, as deebichi booda gartee asirratti dubbistaa. Silkii sii bitee, waa hundi sii bitee, gisee mucurmii ma himattu. Akkasitti khalaas nga annin deemaa jeetti gisee ani ulaa wanni jedhu kabalaan fuudhee na kabalee. Bakka tana hunda akkana gurra akkana xeffii gaadhii ni beetanii kabalaan kabalaa akkana deddeebisetti kun hundi kanatti harkisaa irra ta'a. Isinii galee akkasi gisee kaamma nuti araballee achi jirullee khalaas fidaa dhiisaa hunda nu dubbii agartee laalee kar tokko oofa jennee araba oofne akkasi oofne dubbiin gisee inni haa dubbiin dubbii jabduudha. Kan nuti silaa askarallee akkana sii baar nu afaan fide dhiisaa nu jennee nu fixa dubbii kana jenneellee wanni jenne booda maaltu isin caqqe, maaltu isin ciqqe, isin micoo dalagaa naqa isin dakala na maaltu isin naqa jee akkamiin nu jenne boo ati Oromoodha, micoonis Oromoodha, akkamitti Oromoo miti keessaafuu abata obboleettiin qabdu inni kan nuti immoo ni taate. Harakaatan goone akkasitti gaaboo laalaa gartee akkasin jiraan hin beeknu gisee Oromoo chi olaa san gisee gaafannu akkana barmanni kun mana dalaala jennee jaanii gisee nu himan achumaanuu ol seennee mana gisee ol seennu dhalaan Oromoodha akkana bashbashi dhalaan ta'a afaan Arabaa beektu ta'a keessa amata 9 10 jirtu hedduu hangartee bultii jaartee ilmoo qabdu dalagaa barbaadachi teessu hedduu agarra jechuudha. Akkasii gartee dhalaan ta'a afaan Arabaatis waan takka hin beekne achi keessa hedduu ture. Akkasii kaammaan tana micoon akkana akkana jettee himattee miree annin deemettee gisee isa deemta kabalaan fuudheen akkasii na kabalee tanaaf iyyattee micoon dubbatte firra. Gisee nuti gaafannu manguddoo hunda erginee bara dubbiin dubbii jabdu dhagaa amma viidiyoo yoon dubbadhe barta wallaahi sammuu kanaas dhugaa dhugaa sammuu kanaas dhukkuba. Akkasitti manguddoonni gartee ijoolluma namuma isa beeku gartee ijoolleen haa ollaan nutti ollaan haa jiru nama akkana akkanaan ayyaama nama jajjabaa akkana itti himnee anis keessumaan jira akkasitti dheeyinee haasoo gisee dhageenyu uff numa dhiisa. Akkasitti micayyoo waan baatii 6 manguddoon itti murtee maallaqa gartee inni asirraa Oromoorraa maallaqa dhaluma Oromoorraa wooma jinjaan kan maallaqa walitti guuree hara biyyaa ergu san gartee achirraa ergamuuf warra isaaniitti. Akkasi murteessinee maallaqni kalaat ni jira anaatu gartee akkaawuntii warra isaaniitti gartee akkaan buunaa godhaa je'ee akkasitti maallaqa san gartee warra isaaniitti ergisiifnee silaa beekadhu waan kana askarii dhagahee ammaasis gartee ganda micoon ganda arabaa san gartee ganda arabaa san hunda dawwallee jechuudha. Akkamii akkana silaa gandi arabaa san nama dhugaa ta'uu baate garuu namni san nama dhugaati. Gooyyaan laala rabbiin gisee haqa baasu deemu wallaahi haqa nama baasa wallaahi rabbiin. Ganda arabaa dawwallee baatii raayii gartee baankitti gartee annin baatii raayii baankitti ergaa fi jee abbaan arabaa abbaan san arabchisan arabchichi gartee micoon bira jedhu san akkas jee. Gisee baatiin geesse na bilbilee maallaqa khalaas kaayinaan jaa akkasitti maallaqa haa ture an garuu immoo akka naan jeetti warra micootiif ergaa naan jee an akka quban qabu akkasi kaa micoon uff wallaahi wallaahi akkasi kaa rabbiin haqa baasee maqaa isaa hundaa jira kan irratti kaayee jira san hunda gisee qaalichi ergu akkasi dubbii rabbi haqa baasee namni gartee haasawaa san keessa ture kan turellee galata guddaa qabdanii mee viidiyoon kun shamarran keenya kan biyya Arabaa jiruuf faayidaa guddaa qaba jeetiin gartee viidiyoo kana irraa isin haasawaa jira sanii fi obboleeyyan waa dubbiin kana qofaa miti. Namoonni keenya keessaafuu kan biyyarraa gisee bahan biyya Arabaa kana gartee radaa fa'aa jira namni irra guddaan keenya radaa achi dhufa dachii fa'aa kaafanii dalagaa humnaa dalaganii baadiyyaa keessa isin galee Arabni Oromoon teenya gisee gartee baatiin geesse haa Arabni hooja'uuni laa haa taa'u haa taa'u haa taa'u haa taa'u baatii 5 6 7 yookaan amata 2 fa'aa 3 fa'aa haa taa'u gisee inni akkana baay'atee hanga takkee gartee warra keenyaaf erga jeeti itti dhiisa. Guyyaa achi immoo waan xiqqoo takka balleesse akkasii maallaqa san guutuu dhaba. Deem jaan maallaqa san guutuu hin qabdu jee Arabni ari'a achirra. Guyyaa san inni maal ta'a? Qalbiin tuqamtee shiish meeqaatu gartee magaalaa keessa maraatee waa'ee maallaqa haasawaa maraataa ashilitee sammuun tuqamtee harki isaanii kun gartee dhuchaayee lafa akaafan. Sinigalee obboleeyyan lafa akaafaa akkasi daaraa ta'anii gisee maallaqanii gartee inni akkasi dhukkee aduu keessa dalagaa oolee waa itti dhabe hedduu takka nama yaachisa sinigalee. Sanii fi obboleeyyan, viidiyoon kun isiniif qophaa'ee, viidiyoo kanarraa gartee waa hedduu baratan keessan abdii qaba obboleeyyan. Saniifuu viidiyoo kana walii ishee godhuu akka hin daganne. Itti aansee Arabarra maallaqa hin kaayyatinaa. Arabarra maallaqa hin kaayyatinaa. Baatiin gisee geesse, baatii san gisee geesse maallaqa san fuudhaadha. Ergadhaa. Saniifuu namarra maallaqa hin kaayyatinaa. Maali isin? Arabni baankiidha karra kaayattaniif. Arabni amantiin qabu nama keetii miti. Sigan nam tokko tokko jiru, tokko tokko kan si yaadu. Sanummaanuu gizeetu waa balleesse sirraa murata. Saniifuu maallaqa namarra hin kaayyatinaa. Warra keessaniin maallaqa ergaa. Kalaas. Ciqicciqii nam meeqaa dhume. Maallaqa irra kaa'atanii gisee inni guddate, kalaas boo abuu ati habuushidha yaanii mataa keessa dhawan harkaa jirra. Haa isinii galu obboleeyyan. Saniifuu viidiyoon kun isiniif gaha jeetii yaada. Viidiyoon kana kaarraa isin qophaa'e kana fakkaata. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.